Anu badee ama dhuga. Harree jechuutti harree naannoo ishee dhugamuutti nagarre. Lafee namaati. Harka fuune ashama akkam jirtu kabajamtootaa fi daawwattoota keenya har'as yeroo keenyaaf saayitii keenya eegganne argamnee jirra. Kan daawwachaa jirtan yuutuubii keenya hambaa miidiyaatti sagantaa keenya Gilgaalaa eegallee jirra. Namoota tokko akkuma kanaan dura karaarra deemnee gaaffii gaafannaa hammam hubatanii hammam beeku jennee gaaffii waliigalaa akkamitti ilaalan isa jedhamu turtii taasisnaan nu waliin turaa irraa baradhaatti bashannanaatti bohaaraan afeerraa keenya qopheessitee qindeessitee kan isiniif dhiyeessitu Anree Hobot Bulchaatee ogeessi kaameeraa keenya Oliyaad Taakkalee nu faana jira. Yeroo gaarii. Tole heeyyamaa ta'uu keef guddaa galatoomii daawwattoota keenya wajjin wal bari maqaan keenya. Seefin jedhama. Maqaan kee Fiqaaduudha. Ani Damee. Tole Damee koo gaaffiin keenya jalqabaa akkas jedha. Dandeettii addaa ati qabaattee faayidaa siin qabne maaloo dhame? Dandeettii addaa ni qabaadde faayidaa naaf hin qabne. Eshi dandeettii addaa ni qabaadde faayidaa naaf hin qabne. Dheerinaa laata moo? Itti fayyadamuu qabda modeela ta'e. Eshi maalinni anna harkaa badeera. Dandeettii addaa ati qabaattee faayidaa immoo siin qabne. Jira wantoonni xixiqqaa wantoonni waan akka hojii waan maal irraa ka'e fakkeenyaaf waan akka mootanyaa maal kana irraan qabe hin jira garuu bakka dandeettii san bira ga'uuf. Ulfaataa jechuudha. Dandeettii isaan qabdaa baastee itti fayyadamuuf si rakkisa. Saniif nama rakkisa. Baay'ee isaan rakkisa beektaa. Dandeettii sana hin qaba gin baasee itti fayyadamuun baay'ee na rakkisa. Baasii itti fayyadami dandeettii qabdu malee dhoksitee hin kaa'in. Wayyoo? Itti fuuldura kanatti na ilaala. Dandeettii addaa ati qabaattee faayidaa siin qabne maaloodha? Dandeettiin addaa qabaadhe faayidaa hin qabne hin jiru. Faayidaa irraa waan dandeettiin qabu faayidaa itti argadheera waan ta'eef agawoonaa dandeettiin qabu faayidaa dhabee hin jirudha. Kanaafuu hin qabdu jechuudha. Tole gaaffiin keenya inni lammaffaa immoo humna addaa addunyaa kana jijjiiru utuu qabaattee maal gootame? Maal jijjiiruu barbaadda dachee kanarra? Dachee kanarra jira wantoota xixiqqaa waan akka namoota rakkatanii waan akka hin jira miti waan akkasii kana sirreessuu yaala osoo naaf mijate namoota rakkatanii waan ta'u jira namoota miidhamanii haala deemsa irratti rakkoo qabaatan deemanii iddoo guddaa gahuu hin dandeenye isaan kanaaf yaada guddaan qabu. Jijjiiruuf fedhii guddaa qabdaa jechuudha. Humnumti addaa immoo nama kamirraa adda si godhama fakkeenyaaf kanaan namni hundumtuu wanta gochuu danda'udha utuu qabaatee jechuudha. Garuu immoo humna addaa yookiin paaworii isa jedhamu utuu qabaattee maal gochuu barbaadda? Ayi dandeettii san dhabuu kiyya malee karoorri kiyya waan akkasii yaadeen gargaarsa namoota qal'ataaf qaqalleeyyii maal kana jechuudha. Garuu humni kiyya immoo lafa saniin nan gahu. Yaadni kee guddaadha humna keetu hin qaqqabu. Guyyaa tokkoon qaqqabdaaf shira. Humna addaa addunyaa kana jijjiiruu osoo hin qabaadde tokkoffaa irratti dadhabaa warra miila hin qabne warra waa ofii gochuu hin dandeenye gargaaru akkasuma biyya koo tubuu. Thank you. Kanuma. Baaduu dhugaa. Humna addaa addunyaa kana jijjiiruu osoo qabaadhe warroota naaf gadi warra harka qalleeyyii jajjabeessuun barbaada isaan gargaaruun barbaada. Deebisee Itoophiyaa irratti namoonni rakkatee mana dhabee waa nyaatu dhabee beelan dhumaa jiru jira. Isaan gargaaruun nan barbaada. Kufee kan hin cabne du'ee kan hin awwaalamne maaloodha? Kufee kan hin cabne du'ee kan hin awwaalamne maaloodha? Beekumsa. Beekumsa kee murteessaan beekumsa keeti walumaa galatti. Kufee hin cabu du'ee sin awwaalama.
beekumsi yooma jirtutti suma faana jira waan ta'eef. Kana Gaafati badde garuu si duukaa baduu danda'a. anuu badee ama dhugaa. Ati iyyuu badde inni biyyaa badu. Maal godha hafee? Hafee maal laa godha silatti? Anuu hin jiru waan ta'eef. Ni jiraadhee anuma fayyade waan ta'eef garuu nama biraatti hin Waaqayyoodha. Waaqaa gaditti waaqaa gaditti. Waaqaa gaditti. Kufee kan hin cabne du'e kan hin awwaalamne dachee. Dacheen namansiisu. Akka yaada kiyyaatti isa garuu Yaalimee carraa siin laata. kufee kan hin cabne du'e kan hin awwaalamne yaadni qabu wanus himaadha. Yaadni qabu isaadha. Barbaadimee carraa siin laadhaati. Yommuu itti barbaadullee argachuuf hin dandeenye. Si haa darbu? Waaqayyo. Waaqa gaditti isa bira dhaqnu. Qilleensa qilleensa ta'innaare. Maanni anoo qophii miti waan kanaaf. Yaali gaaffii walii galaati amma kun rakkoon qabu yaadu qabu. Kufee kan hin cabne, du'ee kan hin banne, lafee namaati. Yaali carraa sadha waa tokko siin laata. Maal jenna bineensota keessaa garuu qoy akka seera hiippootti seera qaba. Hiippoon tokko gaafa gaafatamu waan akkasii fa'a qaba. Walakkaa sitti himne kaa. Eshi meesti ati xiqqoo ishii naa tuttuqi mana gala. Akkamittiin inni si tuttuqaree sitti maan jiraam karaa biraa? Eshi bakka. Si haa darbu? Fageenyi Adaamaa fi Naazireet gidduu jiru kiiloomeetira meeqa? Sammazzanee beekuu hin dandeenye. Amma ammaatti lafa sanis ga'ee hin beeku. Naqees hin beeku. Immoo miizana isaatti irras beekumsa isaas hin qabu. Yaalimee gaafuma haasaa yookiis immoo dhageessee hin beektu? Gara sanaan hin beeku. Yaalees hin beeku. Adaamaa kana deemtee hin beektu? Naannoo sana ga'ee hin beeku. Sanumaaf. Kiiloomeetira Adaamaa fi Naazireet gidduu kiiloomeetira isaan barreen haga'uuna naannoo san deddeebi'aan jiru waan ta'eef hin barreedha. Adaamaa asii gara Adaamaa nam deema garuu Naazireet fi Adaamaa jidduu kiiloomeetira meeqa akka ta'e hin barreedha. Gaafa haasaamus hin dhageenye. Hin dhageenye. Kan dhalataasii waan ta'eef hin dhageenye. Naazireet kiiloomeetira 17 guuta? 17. Achi deemee hin beeku gara. Kiyya achi miti. Yaali garuu yaalime. 17 guuta? Meebiidha ka. Meebiidha. Tarii tilmaama malee an achi deemes hin beeku. Waan akkasiis fudhadhee hin beeku. Amboo fi as gidduu na gaafatti si deebisuu hin danda'a. Mucaa Ambootee jechuudhaati. Taa'inna alaana. Gaaffiin keenya inni shanaffaa. Aannan isheen dhugamaa foon ishee kan hin nyaatamne maaloo dhame? Aannan isheen dhugamaa foon ishee kan hin nyaatamne. Aannan isheen dhugamaa. Ragaa fi ulfaata na gaafachaa jirti. Yaali rakkoon qabu. Gaala jechuutti gaalli foon ishillee ni nyaatama. Aannan ishillee ni dhugama. Isa biraa gaaffiin kun gaaffii baay'ee salphaa ta'edha. Argachuuf wantuma baay'ee sitti dhiyoo jirudha. harree jechuutti harreen aannan ishii dhugamuutti na agarre kan. Yaali carraa saduma sillaadha.
Yaalitti hin dandeenye. Aannan ishee ni dhugama. Waa'ee na jalaa badeen. Barbaade. Aannan ishee Hin dhugamaa foon ishee garuu hin nyaatamu. na jalaa badeera. Garuu itti ayyaala fuulduratti. Yaale. Yaale mee carraa qabda. Baruuf na ayyaala garuu. Aannan ishee hin dhugaa gaala. Gaala. Gaalli akkasii. Aannan ishee ni dhugama. Naaf hin dhufne ammatti. Ammatti dhufuu dide barbaade mee. Uuman arguu dadhabe baay'ee ilaalee waa lafa kana. Lafa kana barbaade homtuu sitti argamu dide. Waliin gadi dhufuu dide. Asis fiigee achis fiigee olis ta'ee nan dhabe. Tole. Lafa kamiyyuu argachuu hin dandeenye ammatti. Tole. Gaala. Oh my God. Maal jenna reekan. Gaaluma ta'inna? Dhiisisuma. Bakka. Inni xumuraa hanqaaquun ja'a qabdi. Lama hin cabsitee, lama hin bilcheessitee, lama hin nyaatte meeqatu siif hafa? Hanqaaquu ja'a qabda. Lama hin cabsitee, lama hin bilcheessitee, lama hin nyaatte meeqatu siif hafa? Zeeroo. Duwwaadha maal tafaree silatti. Wanta kun jiru. Lama silaa bilchaate. Lama ni cabeette. Lama immoo Nyaatame. ni nyaatame silaa maal tafaree. Jirure. Zeeroodha. Duwwaadha homtuu waan nafa hin jiru. Zeeroo. Akkamittiin mee? Lama cabsee, lama nyaadhee, lama bilcheesse. Lama naafa. Isa bilcheesse santu naafa. Lama si hafa? Eh, Nyaattee itti akkamittiin lammi si hafame? isa bilcheesse si yoo nyaadhe ma harka duwwaatti nafan. Kanaafuu lama Duwwaa. duwwaadha. Yaadame. Hanqaaquu lama ja'a. Lama ni cabsa. Lama tafaan. Iski irra naa deebi'e. Hanqaaquu ja'a qabdi. Lama cabsite. Lamaan ja'a. Lama hin bilcheessite. Lama nyaatte. Meeqa si hafa? Zeeroodha ka. Hin nyaatama. Ilaa lama hin cabaa, lama hin nyaatama. Lama maal taatti? Hin bilchaata. Kan bilchaate osoo hin nyaatamin lama tafa ka. Kana booddee carraa siin laadhu kanaan gargar gallaa carraa keessa dhuma argachuu qabda yaali. Maybe badhaasa qaba moo anni kun akkana. Yoo argatteef. Oh my God. Eshi lama hin caba badeera. Lama hin nyaatama badeera. Nyaatameera jechaadha. Hin bilchaata. Kan bilchaate hanqaaquu jedhamaare. Zeeroodha jechaadha. Wanti si hafu hin jiru? Hin jiru? Galatooma. Galatoomaa si tole haa ta'an immoo galatoomiin siin jedhaa turtii qabaanneef baay'ee natti toleera maqaa daawwattoota keenyaan guddaan si galateeffadha. Dhaamsa yoo qabaattame maal jettaa? Okay. Dhaamsi kiyya tarii guddina barbaaddu ta'a. Waa sarchi gochuu barbaaddu ta'a. Jechuun yookaan sarchingii wayii irra jiraachuu maltu. Kanaafi egaa namoonni sarchingii kanaaf dhiyaatan akka gaariitti akka isin simatan isinillee guddina barbaaddu waan ta'eef guddinni keessanis milkaa akka ta'u kanumaan isin yaadu. Galatoomuu dhugaa. Ulfaadha. Thank you. Dhaamsa qabda. Dhaamsan qabu. Daawwattoota kanaan nuun illee waan jettu hin qabdu. Sindee nu galatooma akkanumatti namatti fufsanaa godhu. Ulfaadha galatooma. Galatooma. Dhaamsa qabda. Hin qabu. Tole haa ta'u ulfaadha. Turtiin qabaanne egaa kana fakkaata ture akkasin irraa barachaatti bohaaraatti bashannanaa turtan homaa shakkii hin qabnu gaaffiiwwan turaniif deebisin ilaannaa gaaffiin jalqabaa egaa namummaa nama sana irratti hundaa'a dandeettii faayidaa hin qabne ati qabdu maaloodha kan jedhu ture dandeettii faayidaa hin qabne isaan qabanii walumaan dhaga'aa turre deebiinsaa namuma sana irratti hundaa'a jechuudha. Gaaffiin keenya inni lammaffaa immoo humna addaa utuu qabaatte maal gootaa inni jedhus akkasuma namaa namatti gargar ture.
kufee kan hin cabne du'ee kan hin awwaalamne maaloodha kan jedhu ture. Inni sadaffaa immoo kufee kan hin cabne du'ee kan hin awwaalamne maqaa fi seenaadha. Maqaa fi seenaan tasuma kufee hin cabu du'ees hin awwaalamu. Adaamaa aga Naazreetitti fageenyi jiru kiiloomeetira meeqa jedhuuf immoo Adaamaa fi Naazreetii biyyuma tokko. Aannan isheen dhugamaa foon ishee garuu immoo hin nyaatamu maaloodha kan jedhuuf immoo aannan ishee dhugamee foon ishee kan hin nyaatamne haadhadha. Gaafiin keenya inni xumuraa immoo hanqaaquu ja'an qaba. Lama nan cabsee, lama nan bilcheessee, lama nan nyaadhe. Hanqaaquu meeqatu na hafaasa jedhudha. Hanqaaquu utuu hin cabsin, utuu hin bilcheessin hin nyaannu waan ta'eef afurtu nu hafaa jechuudha. Egaa kana fakkaata ture turtiin keenya torba naga deebinee wal agarruutti nagaan nuuf tura. YouTube keenya hambaa miidiyaa subscribe gochuun dagatina sagantaa keenya Gilgaalaa daawwadhaan isiniin jedha yeroo gaarii.